بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Ayyee. يا أيها الرسول. Gaariidha. Yaa ayyuha rasuulu jennaan yaa'i. Yaa ergaa Allah, yaa ergaa Rabbii yaa'i. Adii tanaa tiyya jechuuf tanaatu nu naqe duuba. Yaa ergaa Rabbii, yaa ergaa Allahaa yaa'i. Balligh. Si waamaa na dhageessaani? Nin dhagaya. Maal naan jette? Balligh. Balligh. Ati geessi duuba yaa'i. Ballighuu ka Rasuulli jedhee ajaju san yaa'i. Falyuballighi shaahidul ghaa'ib akkuma jedhan san yaa'i. Eenyummaanuu jechuudha je'i yaa'i. Ni geessaa, eenyummaanuu ni geessaa dirqama duuba. Haaya hiriiroo kana hariira kana keessa hiriira kana keessa seenuu dirqama duuba. Yaa ergamaa Allah, yaa ergamaa Rabbii, balligh ati geessi yaa'ii. Maa unzila ilayka. Waan buufame geessi duuba. Ilayka. Gara keetitti waan buufame geessi, gara keetitti waan buufame geessi. Min rabbika. Akkana jechuu takkaa lisaana arabaa tana dhageesse. Bilisaanin arabiyyin mubiin arabiyyaa tana takkaa hubattee. Amma cufa waan gara keetitti buufamee jechuu jedhani maan kun? Cufuma waan gara keetitti buufamee duuba geesse duuba jechuudha. Garii geessite garii geessuu dhabuu miti. Akkasii geessi cufa qaama namaa kana tokko tokkotti bira ga'uun numan taane kan yeroo isaa jirullee yaa'i. Kan yeroo isaa hin jirrellee yaa'i. Nutillee wa'ii nutti geessee jechuu hin dandeenyu duuba. Nutti geesse. Kanaafu jechuudha gaariidha. Ummata kanaa fi waman balaqa jedhanii bakka biratti akkasii sanillee duuba yaa'i. Sumaatuutti geessa duuba yaa'i. Akkasii geessi jechuun cufa waan gara keetitti buufame yaa'i min rabbika. Min rabbika. Rabbii keetirraa gara keetitti buufame geessi yaa'i. Wa in lam taf'al. Wa in lam taf'al ati yoonif hin dalagini. Famaa Ayyee fi ittihaadu sharti wal jazaa'i jayya wa ma ballagtaa tanaaf deema. Wa in lam taf'al ati yoonif hin dalagin duuba tabliiga jechuun geessuu kana yoonif hin dalagin yaa'i. Famaa ballaghta. Akkasani duuba jeeyyaay. Famaa ballaghta duuba ati waan geessine duuba. Risaalatahu. Risaalatahu jennaani ergaa isaati waan geessine. Ati ergaa isaa waan geessine yaayi. Qaraatiin garii risaalaatii jetti jedhan. Ergoowwan isaa jechuudha jeeyya waan geessine. Ergawwan isaa waan geessine duuba takkaa ergaa isaa waan geessine yaa'i. Inni kunis jam'uma sanuu caala duuba ergaa isaa waan geessine yaa'i. Yoonifi gartee geessuu kana hin dalagin jechu. Kanaafu wahyumaawu odoo waa ka dhoysu taate haayyaadha. Silaan kana dhoysa jetti Aishaan. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Akkasii dubbiin kakkan hal indakum shay'un min alwahyi jennaan malees fil qur'aani jennaan qaala laa jeene. Akkasii dubbiin jechuudha jee yaa'i. Akkasii bareechine kitaaba cufaa seenaa jirra yaa'i. Lugallee seenaa jira. Kanaafu jechuudha ati sariyya kanaan jechuudha. Seenaa jirra jechuudha. Kunis jechuudha gama hadiisa gama qur'aanatti illee hawaasa biraan gayi. Haa yoon dalagin ammoo ati ergaa isaan geessine jedhaa jira jechuudha. Mee maalifi isa tokko yoo hedduu geesse tokkicha hin geessinu hin geessine jedhama guutumattuu dibeettaa jedhanii. Maaliif jechuudha amaanallee ni qaaweedhaa mire gama kaan jechuudha du haa faizaa fa'alta zaalika faqad tamma salaatuka jee akkasii duuba jechuudha dubbiin kan yaa'i lan tatimma salaatu ahadikum akka jennu sani duuba. Qaamni tokko irraa hafannaan duuba guutumatti hin geessine jechuudhaan gaafatamaa akeekkadhu yaa akkasani duuba. Haaya kuni zambii guddaadha jennee laallaa geessuu dhabuun. Ammoo hin sodaatin. Ammoo hin sodaatin haqa keessatti. Akkami najjeesaniifa. Wallaahu ya'simuka. Wallaahu ya'simuka. Allahu Allaha duuba. Ya'simuka. Si tissa duuba yaa'ee. Minan naasi. Naasee duuba kaafira taaterra. Ka munaafiqa ta'e irraa duuba. Si tissa yaalii fedhanillee yoo godhanillee. Si biraa ga'uu hin dandayan duuba yaa'ee. Gaariidha akkana seenta. Duuba gaafa mataa gaarii shaggiitti argamsiisanii akkasii rakkoo adda addaa irratti argamsiisanii ma jiraa mire. Akkasii dubbiin akkasiiti yaa'i. Harka namatti hin duutu jechuma jedhani. Ghazwat Uhudin keessatti shujjaadha. Haaya fuulli isaa oli madeeffame. Akkasii harka namatti hin duutu jechuudha jayyaayi. Inna Allaha. Haala kan beekne fayyaa nagaa achi booda ni jaa warri garii malee. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Inna Allaha. Inna Allaha. Inna Allaha Allaha duuba. Laa yahdi. Waan qajeelchu duuba yaayi. Alqawma alkaafiriina. Orma kaafirtoota waan qajeelchu yaayi. Orma kaafirtoota waan qajeelchu jechu. Kanaafi irraa si tissa homaa rakkoon takkalleen hin jiru qaceellulleen qaceelchu ya'anii anna man lam ya'amal bimaa unzila bimaa anzala Allahu fi kitaabi falaysa jechuudha gaammaan tana aayyaadha hin taane jechuu alaa shee waa takka irratti illee hin taane jechu homaan jiran jechu. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayiha. Qul yaa ahlal kitaabi. Gaafa kaan ka habalee isaa itti fudhatee man yamna'uka minnii jeeni gaaf tokko. Akkamii dubbiin ta'e jechuu laala jirra yaayi. Kana hoo isanis seeni ilaali. Homaa duuba jechuu namni waa si godhu hin jiru yaayi. Innaa nanansuru rusulanaa walladhiina aamanuu dubbiin ormi kuunis akkanuma ejjannoo bareedduu fudhattee deemnan duuba eenyummaanu jechuudha jeeyyaay sunnaa khaaliqaa yoo taate malee yaay homaa rakkoon takkalleen hin jirtu yaayi qul. Qul. Gaariidha gaariidha. Risaalaatihi alaa risaalatiin min rabbii jedha hogguu gari hogguu garii ni jammaamni hogguu garii jechuudha aaya mufrada godhanii haruu idaafan dhufa inni idaafaticha jechuudha jammu sanirraa caala jenna istigraaqicha waan kennuuf jecha qul jii yaa muhammadoo. Yaa ahlal kitaabi. Yaa warra kitaabaa jechuudha yaa warra kitaabaa yaa'ii. Lastum. Isin hin taane jedhiin duuba. Alaa shay'in. Isin waan taane alaa shay'in jechuudha. Alaa shay'in hasanin min addiini. Akkuma ammaan dura dabarsine tokko. Waqaalati nasaara leessatil yahuud alaa shay'in jennee dabarsine san. Waa'ee waan bareedaa ta'e irratti hin taane. Diinirraa waan bareedaa ta'e irratti hin taane jedhiin yaa'ii. Hattaa tuqiimu ttawraata. Hamma duuba towraat dhaabdanitti, hamma towraatii qaceelchitanii dhaabdanitti yaa'ii. Wal injiila. Injiilillee jechuudha. Hamma dhaabdanitti, hamma qaceelchatanitti yaa'ii. Wamaa unzila ilaykum. Kuni kana wal ityaanu bil amali ala ahsani wajhii jedhan kana. Akkasani duuba yaa'ii Tawraatii fi Injiilii alhaqiiqiyyeenii san baana jedhani mubaddalii osoo hin ta'in. Akkasani mu'arrafii osoo hin ta'in mansuuqii osoo hin ta'inii yaa'ii oduma duuba jechuun Qur'aanni kun ammas hin bu'iniin aayyee waan isaa kana wal gaattame malee eega bu'ee yaa'ii. Wamaa unzila. Wamaa unzila ilaykum. Wamaa unzila waan buufamellee duuba. Ilaykum. Gara keessanitti waan buufamellee yaa'e. Min rabbikum. Rabbii keessan irraa gara keessanitti waan buufamellee duuba. Hamma dhaabdanii qajeelchitanitti yaa'e. Suni maali yoo jenne. Kale bal'inaan haasoyne. Qur'aanni kunis keessa jira jenne. Hadiisawwan hoo? Nabi Iisa fi Nabi Muusatti bu'eeya. Ambiyoota yoo bani Israa'ililleeya. Kama Tooraatin dalaydu sanirreeya. Hadiisa ni qabani. Akkasii dubbiin kakkanaati Qur'aanni keenyalleen keessa seena yaa'i. Wala yaziidanna. Wala yaziidanna. Jarumaaf hun baana gaayi. Wallaahi duuba ni idaa duuba. Kathiiran minhum. Hedduu isaan irraa ta'eef ni idaa yaa'i. Maa unzila ilayka. Wanni gara keetitti buufame kuni duuba. Min rabbika. Qur'aana fi hadiisa irraa min rabbika Rabbii keetirraa. Wanni gara keetitti buufame kuni ni dabala yaa'i. Xugyaanan. Xugyaanan ilaa xugyaanin jennaanin jallinaa jallinaa gara jallina isaanitti dabalaaf yaa'i. Wa kufran. Sababuu jenne san. Wa kufran kufrummuudha dabala. Gara duuba kufrummaa isaanitti yaa'i. Falaa ta'sa. Hin yaaddawin duuba Muhammadu. Ala alqawmi alkaafiriina. Orma kaafirtoota irratti na jalaa hin yaaddawin yaa'i. Orma kaafirtoota irratti na jalaa hin yaaddawin jechuudha. Baa nafsa kennee taasifna. Akkasii na jalaa hiraartee akka malee na jalaan ta'in yaa'i. Akka haala dubbiin haa. Jabaadhuu kan kabri haa kabruu duuba. Ummanni kun akkamitti jechuudha yaa'i. Aayya islaaminaa tana islaamuu dhaban jetteedha. Akkasani warri xughyaana wa kufraniin dabalu kun warra islaamanii san jenna. Warra gartanii falmii fi mormirra jiran sani duuba. Haya. Inna alladhiina aamanuu. Inna alladhiina aamanuu jeeyyaayi warreen amanan yaayi. Walladhiina haaduu. Warreen amanan warreen amanan yaayi. Yeroo eenyutti amanan duuba yaayi. Nabi Muhammaditti warreen amanan yaayi. Nabi Muhammaditti warreen amanan yaayi. Wa Nabi Muhammaditti warreen amanan. Akkuma amman dura haaseessanitti kan arrabaan gartanii amanee fi ka gartee qixuma sirritti amanelleen keessuma seena jenna. Haayya takkaa munaafiqoota keessaa goona. Isaan nan amanan duuba munaafiqtoonni duuba. Walladiina haaduu. Warreen duuba jechuun Yahudaa ta'ellee yaayi. Warreen duuba Yahudaa ta'elleen duuba. Warreen duuba Yahudaa ta'ellee yaayi. Ka diini Yahudaa keessatti seene kan Yahudaa ta'ellee yaayi. Akkasii jechuun wannummaan akkanaatu hin jirtu. Isaantu kan iddi'aa godha jennee sanumaan jenneeni. Wassaabi'uuna. Wassaabi'uuna jee irraffa'uut deebi'e amma yaayi. Warreen duuba jechuun saabitoonni illeen duuba sabaa san irraa deebi'a warreen jallate illee yaayi. Takkaa'uu firqaa takka duuba tan zabuur qabatte illee jenneetti suuraa Baqaraa bal'inaan haasofne. Wassaabi'uuna kazaalika. Sabittoonnilleen akkanuma jenna yaa jumla xabnaa wannasaara. Wannasaaraa. Nasaaralleen duuba kadhaalika akkasuma dubbiin akkanuma dubbiin akkanuma akkana goona duuba jeeyyaa'ee. Man aamana billaahi. Warri garii nasaara inna alladhiina amanu dhageessina jaa Dullummaan haa dhaquu eega wassaabiquunan asii guf godhee jiraami deemsa kan adeemsa kan. Wassaabiquunilleen kazaalika saabittoonnilleen kotoliikillee ni jenne warreen jallatellee ni jenne firqaa takka ta yahudaa raataatellee ni jenne haa ta zabur qabattellee takkallee ni jenne kotolikoota jedhan kana. Saabinoonilleen kazaalika akkasuma wannasaaralleen kazaalika akkasuma goota. Warri garii alladiina alladiina irra geessina kajuusni jedha nasaaraa. Eega asii guf je'e akkasumaa irra wayyaadha saabi'uunumarra dhaquu qaba jenne. Man aamana. Man aamana billaahi. Dalarraa godhe duuba. Kunis munaafiqoota jenne irra. Man aamana namni amane duuba. Billaahi. Allaatti namni amane minhum guuta yaayi. Raabitaa jumlaa tanaati yaa irraa badala ta'e jenne. Man aamana namni amane duuba. Billaahi. Allaatti namni amane minhum isaan irraa yaa'i. Akkana habdala godhuu jira. Badalan goonu man aamana billaahi mubtaduma goonee wal yawmil aakhiri wa amila saalihan falaa khawfun alayhim walaa hum yahzanuuna. Aaya khabareessinee jumlaa tana khabara innaa duraa san. Inna laziina aamanuu san. Goonaa warri jedhus jira yaa'i. Namni amane isaan irraa billaahi Allaatti kan amane yaa'ee. واليوم الآخر. Guyyaa aakhiratillee kan amane duuba. وعمل صالحا. Gaarii carraaqqate duuba yaa'ee. فلا خوف عليهم. Isaan san irratti waa sodaan hin jirtu duuba. ولا هم يحزنون. Isaanan sun duuba ka yaaddawan waan taane, isaanan sun ka yaaddawan waan taane yaa'ee. لقد أخذنا. السابقون تبقى لخوتقون هم الذين خرجوا من الأديان كلها فتلقي عندنا بوسا كسني زدين سيني بياي كسني ها. لقد أخذنا. أبو بدل قون ساني ما لا بدل قون أبو إنا سنراي الذين سنراي كسني دبين كنا دياي فأتم ما لبسرة سين ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن مبتدا خنات معنى شرطي قبات عموم سجان سنة كسني زني فكان كانت عائد منهم جناتي رابط أجيت ولا لتوكي ولتي تقام كسبون دبين كنا دياي قوم مبتدا قوتت مقام خبر يزيد جملة خبر درابوتا الناس نف كاكاو بدل اسمي الناس نف رابوتي وانا تفهمرت تفته خبري دوب جيتشودا الناس نف فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون مخانة تابوسا كسني دبين ياي كاكاو إن الذين آمنوا خانة تفهموا بونيو ورين الربان أمانس ورين كيسا بان أمانس ظاهرا أمانس يو بونس هاي من آمن بالله واليوم الآخر كن ورد دران أبو سنرتي ترى ورد دران قبل منافقون ثابتون يهودون نصارون نأرجم صفتان فسنها. لقد أخذنا. وهنتي دغمت دوبا نقمن دوبا. ميثاق بني إسرائيل. هذه دوبا جتشودا ما يعقوب الرقم ياي هذه دوبا ما يعقوب الرقم ياي أهدي ما يعقوب الرقم دوبا هذه دوبا ما يعقوب الرقم ياي. وأرسلنا إليه. أهدي ما يعقوب الرقم ياي أهدين الماء يعقوب الرقبة مخوني دان ديني كان الرهاسن مندورة بدينا الرهاسن سورة بقرة بريتشين الرهاسن دو سانكيس ون توحيد اللين أكجب تتو رخافنا كاسيد بينك كناتياي ون كتاب جبل فتاني وايا واذكروا ما في واسمعوا جتشو جرا واذكروا ما في واسمعوا جتشو جرا راوان قرآن كتاب توراة كيسجرون رجايا وانجر ملياي ونين أجني من جرو كتاب خيار رجايا ودجس أرى أمس آي خنا بالركع خامنا دوبه. وأرسلنا إليهم. أرسلنا نتن إرجن دوبا. إليهم. يا نتن إرجن ياي. رسلا. غولي دور إرجن غولي دور إرجن غولي دور إرجن ياي. كلما جاءهم. إرجولي هدول أجر إسانة إرجن إرجولي ندوم مالي أكا كتابتي الله خنا إسان كرا إساني إسان برسيساني مره شريعانو أكوال برسيساني كاسي ربي كيني نكوال برسيسان كاسي يمن ليلة كول جتولي أكيد إننا نسبر مجرا يقولون قواعد قبضيبا كاسي ربي كنا دياي. كلما جاءهم. ملالي سنة لي يتوارد كرات سنة سنة كوباجي نافوتا تنجت سن مغاسلان ما خلطا Iraaba kana irratti rakkoo guddaa uumeetii olii gad fiigaa isa lamaan kanaan seennee jira jechuudha. Isni lamaan kana takkaa man aamanaa kana ismuma innaa sanirraa badala godhuu barbaanne allazina ta'a. Takkaa asumarraa mubtadaa godhuu barbaanne haa yogguu mubtadaa goone kaan walaa khawfun alayhim walaa hum yahzanuun hanga haaya khabara ta'eeti jumlaan tun khabara innaa san taate gaafa immoo badala ismi inna irraa goone hoo haaya dubbiin walumaanuu deemaa jira gaa'e falaa khawfun alayhim walaa hum yahzanuunan khabaruma innaa sanii ta'a akkasii duuba Allah jechuun khabaruma innaa sanii ta'a yaa'e kana waan ajaa'ibaa asirratti yaa'ii guddaa godhaa jiranii yaa'ii guddaa kana nurraa dhaabuudha qaban iraaba babbareedaa ta'e kalaama khaaliqaa bareedaa kanaaf kennuudha qaban jechuudhaan haaya gurguddaan kitaaba irratti yaada kennaa jira. Wallaa fa'alamuu annaa wa antumu buqaatummaa baqiinaa jechuudha fi shiqaaqa. Faman yaku amsaa bilmadiinati rahluhu fa inni waqayyaarun bihaa laqariibu. Baddaa gammoojjii waan Aadam Haarun du'ullee fuudhan isa. Ajaa'iba maalumaa tokkotti nama baarase yaa'ee. كلما جاءهم Haajee gaaf tokko isaa nama qabee waa Aadam Haarun kun. Ijoollee kaa achi kaa kaa yaa achi. Wanni fayyaa qabdu tun. Deema haati. Kopheen ol yaati gaa isin kan agartee. Namni waa duraan laallasa. Haaya. Falaa khawfun alayhim fil mustaqbali jedhanii. Wala hum yahzanuuna fil aakhirati jedhan. Akkasani dubbiin jeeyyayi. كلما جاءهم Haruma isaanitti dhufe cufa keessattuu duuba. رسول Gaan guddaa ta'e taruma isaanitti dhufe cufaa yaayi. بما لا تهوى أنفسهم Waan lubbawwan isaanii hin feene jennaan waan lubbawwan isaanii hin jaalanneyya. Dhiiroo akkamitti kana jalatte waa akkamitti nama sheeka tokkollee akkana jeen garra. Honuune maqaraa isa itti maaliif akkanan jedhin yaa'ee. Wanni gamanaa siyaasatu maal? Garee uummatoota amma jirtu tana wajji deemtu garta. Hawaa beekullee akkana godhataa. Numan beekne bara. Dubbii akkana godhatu. Haaya. فريقا Hayyee maal goona jawaaba lammaa kana mutadamminatu shakki jenne. Haaya zarfiyyummas qabdi. Haaya mee as geeny asoohu goota takkaawu. Takkaawu jawaabni istakbaruu goota bidaliil aayatil baqaraa san. Istakbaruu jedhee dabarsee jira. Haaya takkaawu asoohu isa kallafanii ergaa san. Takkaawu istakbaruu ni boonanii goona. Hayyee fariiqan فريقا garee isaanii duuba. كذبوا Achi asirra irraati akeekkadhu kullamaan sun zarfiin sun kazzabuu kana. Kazzabuu ni kijibsiisan garii isaanii ni kijibsiisan. Haaya dura dabarsee mafuudha. Fariiqan وفريقا fariiqan ammas garii isaanii duuba. يقتلون Ni gatanii ni gatanii ni gatan ni gatan ni gatan ni gatan. Garii isaanii ni gatan jechuudha. Maaliifii mafuula dura dursee hogguu jedhan fanuma badi'aati yoo kennan malee balaaqaa sadeen irraa badii qumaaf jedhan bakka itti dhaabbatu kana irra. Bakka itti dhaabbatu kana muraa'aati ru'uusi aayi jedhan. Namoonni isaan kijibsiisan nabi Isa fi namoota isa fakkaatu qandoota irraa hedduu jira. Namoonni gatanoo Zakariyaa fi Yahyaa fa'aa hedduu kana ilma kaasanii haaya gara amantichatti immoo jara lamaantu harkatti du'ee kanas waan qaban oromummaan kaasa malee. Haaya shu'ayyaa tokkos ni kaasan isa. Shu'ayyaa waan beekne Sima argama gaarii. Haaya hangama irratti yoo ga'e shu'ayyaa yoo dhiisanillee gaarii. Walumaa jedhanii kun jirtu haa. وحسبوا حسبوا دوبا جياي مما قصصنا عليكم من لم نقص كيس الانجيل جنة سنة وحسبوا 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 نسيان دوبا نهرغن دوبا ألا تكون نهرغني نهرغن نهرغياي مالي هرغني مالي هرغني. Allaa takuuna. Allaa takuuna. Argamuu dhabuudha herregan yaa'ii. Fitnatun. Takuunuu tanaa jechuudha taammaadha. Argamuu dhabuudha herregani. Fitnatun. Fitnatun. Gaariidha jetteen hamtuun takkaa'u gartee mokkorriin jennaan takkaa'u azaabni fitnaan argamuu dhabuudha herregan. Facamuu. Siban kun akkana dubbii duuba akka laallaati duuba karaa tokko deema duuba sunillee gamasii yoo arfii ta'ellee hiikkatti gamana walitti dhufa duuba. Facamuu. Facamuu. Facamuu jalatti ni baqan duuba. Wasammuu. Hayyee ni baqanii haqa argurraa baqan yaa'i. Haqa argurraa baqan akka gurbaan jedhu san. Haqa argurraa baqanii harka argurraa baqan yaan ibsaari dudaa jedhan. Haqa argurraa qaceelloo argurraa baqan yaa'i. Maal waa garte duuba jee yaa'i. Eessarraa axxafa duuba? Fa'amuu kana waasibuu allaa takkuuna irratti axxafa. Wasammuu. Wasammuu. Duudanii haqa dhaga'urraa duudan yaa'i. Hayyee duuba yaa'i. Thumma taaba Allahu alayhim. Gaariidha. Gaari min bani Israa'el fil ibtidaa min mukhalafati ahkaami Tawraatii kana khallafan duuba. Waqatli Shu'ayyaa jaabo Shu'ayyaan beekan. Haaya duuba hoo. ثم تاب الله عليهم. ثم تاب الله eeganaa Allah toobaadha deebi'ee duuba. عليهم. Isaan irratti toobaadha deebi'ee. Isaan irratti toobaadha deebi'ee. Isaan irratti toobaadha deebi'ee. Achi booda yaa'ee. ثم عموا. Haayya akkasanii bara. Haayya masoo maaltu jira summa amoo. ثم عموا. Ganaan iduu danduuba. Qaceelloo arguu fi akka argurraan ijaamte wanni. وصموا. Sammuu jechuudha jeeyyaan. Ammallee duuba ni duudani summa amoo eeganaa ni baqani. Sammuu ni duudani duuba yaa'ee. كثير منهم. Hedduun isaan irraa ta'e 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 ni duudanii ni baqan jennaan ijaamti wanni haqarraa akkasii dubbiin kakkanaa di'aayi. والله. Mi'a fichugaa bakka akkanaa yootti seenaa akaluun baraareessu yoo goone haaya faa'ilumallee ta'uu danda'a kasiirri hoo haaya yookaan kaani hoo haaya amuu fi sammuu kana waa wattii fidhii lamaan keessa jiru kana garte faa'ilaa kanarraa badalaayi warri jechuudha umuu summuu kan jiru inni jira jedhani allaatu isaan ni baqama ni bayfamanii ni duudan ni duudechifaman isaan duuche jennaan kan jennu immoo haruma kan duraa tanaatu jabaadha duuba irra haya haya wallahu. والله. Allahu Allah duuba. بصير. Sirun hedduu argaadha duuba. بما يعملون. Waan isaan dalagan hedduu argaadha yaayi. Waan isaan dalagan hedduu argaadha yaayi. لقد كفر الذين قالوا. والله dhugumatti jennaan inni kafree. الذين. Isaan ayyaa. قالوا. Jedhayyaa. إن الله. Inna Allah bar Allah. هو المسيح ابن مريم. Huwa isumaatu. المسيح. Masiihu masiihidha duuba. ابن مريم. Masiihin sun ilma Maryam kan ta'e takkaa'u isumaatu masiihi isumaatu ilma Maryam badalun otu bayaani yogoonee sifa yoo godhuu baannillee yaayi. Warri jee sun Iyyasuus geetaa hajuu kanaami Rabbiin isa malee hin jiru hajuu kanaami beektota amma qabee keenyatti akka jaa jiru. Isaan nan kan suusiin nama ciisa malee homaa hin jiran wajji. Akka afaan duratti gaafa duraa Yaaqubiyyaa jedhanii jedhani akka malakaaniyyaa jedhanii jedhan. Haaya maal jedhan Allah subhaanahu wa ta'ala. Zaata naaya Nabi Iisaa keessa seeneti achumaanoo naasuutummaa fi laahutummaa jedhan, rabbummaa fi namummaan walitti tokko taate jedhan isbilisi. Haaliqaa fi mawluudni addumaa keessa ni nyaataa ni dhugaa akkam jennaan, Rabbi way nyaataa wa yuxiimu walaa yuxaamuu mire, naasuutummaa isaa saniin nyaate malee laahutummaan hin nyaanne jette. Bar firquma akka teenyaa tana wama biraa oofti duuba. Namummaa ta'uudhaan ogguu nyaatu nyaate dhugaadha ogguu haa ka ajjeechaa itti dhufanoo namummaan itti dhufan jedhan, ogguu san naasuutummaa itti achi kenne jedhan, nitoorkii santu naqamee ogguu tan rabbummaan dalaga. Mee wanni takka yaa'oo ajaa'ibuma duuba yaa'ee. وقال المسيح. Isa malee homaan jiru jetteeni, tawxiida jetteeti tokkichoomsite jetteeni, geetaan isa malee hin jiru jetteeni, Rabbiin isa malee hin jiru, kan uumuu isa jennaani, kan fayyaa namaa kennu jetteeni, isa yaa'i. Amma hin garre akkasii dubbiin kana jetteen, dubbiin isa kana yaa'ee. Aya. وقال المسيح. وقال المسيح jechuudha, masiihin duuba kani jedhe. يا بني إسرائيل. Kan akkana godhatan jaaba Rabbi irra deebisaa jira. Masiihin kani jedheetteeni, masiihin kani jedhe yaa'ee. يا بني إسرائيل. Yaa ilmaan Yaaqoob jennaani, yaa ilmaan Yaaqoob yaa'ee. اعبدوا الله. Ba'ulfaami yeroo maal hogguu يا بني إسرائيل اعبدوا الله hogguun ji hogguu addaanan beekte اعبدوا الله jire. اعبدوا الله. Haayya, takka, lama, sadi, harbiin sadaffaa rufa qabaamire usteeti moo waan garte jettaani ho. Haaya, اعبدوا الله odumtu jiru addunyaa irraan barbaadu inni ba بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. Bakka sanatti nama jeefnaa ba adandeenyu adandeenyu maalillee yoo dadhabne hanga dandeenyu wal qixxeessuu dandeenya haa. اعبدوا الله. Allah gabbaraa jetteen, Allah gabbaraa yaa'ii kan jedhe. ربي. Laaluun onni Allah gabbaraa jedhanii na gabbarinaa, Allah gabbaraa jennaan, Allah gabbaraa kan jedhe yaa'ii. ربي. Masii kana tafsiira meeqa goonee dabarsine, haqaa fi haqamaa fi dhugoomsaa kan jennu gara Bukaarillee seennee Ala Imraan keessa bal'inaan dabarsinee jirre natti fakkaata. Hayyee, Allah gabbaraa duuba jeeyyaay, Allaan suni Rabbii. ربي. Rabbii koo kan ta'e, Rabbii koo kan ta'e. وربكم. Ammallee Rabbii keessan ka ta'e, Rabbii keessan ka ta'e, isa san gabbaraa. Allah Rabbii kiyyaa fi Rabbii keessan ta'e san, isa san gabbaraa jetteeni. Masii waa takkallee harkaan qabu jetteeni, kan gabbaramu Khaaliqaa jetteeni, isa malee homaan jiru jetteeni, dubbiin takkanaati yaa'ee. Akkasuma wajjin ambiyoota kan kalafaan kaafnu isa kaan أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين jee kaasa jedhan isa guyyaa qiyaama. Hay boo gurbaati hay ol Maryamii miti ati hayin siin jee ol haya sii tormaan jee akkana akkam Masiihin gabricha Allaatii miti, ergama Allaatii miti, Allaahaa si jeeni. Maryamillee maaramii ja'aatii kaqi gabbaraa si jee nu gabbaraat. إن كنت قلت فقد علمت وجهه تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك ما قلت لهم إلا ما أمرتني. Eegasiif je'e bar yoo kan juutaate ni beeyta, boodarra oofee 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 hin jenneen ani اعبدوا الله ربي وربكم malee maal hin jenne. تعذبهم فإنهم عبادك تغفر لهم naa haboorura akka feete godhi an keessa hin jiru. Yoo ummatan araaramtee ramadana gura jettes kaafirallee araaramuu sanillee yoo kaaften man danda'u bar kaasuun nima danda'a haalin kuni haa akka feete godhi malee anan qaqqabatina. Jarri rifata moo rifa wa itti hafan aboo haasani abeet abeet yaaboo dhumne dhumne yaaboo. Innahum. Gaariidha duuba. Innahu sha'anii haal. Man yushrik billaahi. Namni Allaahtti sharrassiise. Faqad harrama Allaahu. Maadii taanani fa'attii fi qadiidhan rabbate. Faqad harrama Allaahu dhugumatti Allaah haraam godhe. Alayhil jannata. Manii sanirratti jannata haraam godheeti jira duuba. Jannanni irratti haraam dhuguma. Wanni takka hin jirtu duuba. Akkasani duuba. Haaya jannata seenuun gaa haraami moo haraam? Inna Allah harrama alal kaafiriina jedhani gaaf ta'u. Bishaanii fi maalii jirra umma mara hollaa irra waa xiqqoo as darbaa jedhanii dhiyaa. Inna Allah harrama alal kaafiriina ta'a. Wanni akkasii hin jirtu. Haaya akkasani haa. Wa ma'waahun naar. Amma. Jechi kuni jechi eenyu? Jecha isaati? Nama yushrik billaahi illeen ka isaati. Taakkaahu Allaahatu jala darba aw min jihatii ta'aalaa isumaa jihatti irra barree deemu. Wamaa lilzaalimiina. Wamaa lilzaalimiina. Wama'waahu. Wama'waahum. Wama'waahu jennaani. Manni isaa jennaani qubsumti isaa manni isaa yaa'ii. Annaaru. Annaaru ibidda jennaani ibidda ibidda yaa'ii. Qubsumti isaa manni isaa ma'awaan isaa annaaru ibidda duuba. Kana murtiin. Murtiin mushrikaa. Wamaa lilzaalimiina. Yeroo tanallee isumaa jala darbamu moo Allaahummaatu tana jala darba yaa'i. Taan kalaamu isaa ta'utti inumaa irra bareeda hoo jenne. Isa kana hoo isumaa jala darbe moo Khaaliqaa jala darbe inuma ta'a. Wamaa lilzaalimiina. Wamaa lilzaalimiina. Zaalimtoota waan taane warreen lubbuu isaanii miidheef waan taane yaa'i. Min ansaar. Min ansaarin jechuun jam'u naasirin aw nasiirin ka ijoolleen jettu sani akkasanii min ansaarin jeeyya warreen duuba isaanii tumsanii ibiddarraa isaan dhoorgan duuba takkaa'uu irratti lolanii kan jannata isaan naqanii hin taane jechuudha. Ibiddarraa isaan dhoorganii takkaa'uu kan jannata isaan naqanii isaaniif waan taane yaa'i. Akka kalee dabarsine sanitti aliin gaa ismiyyaan goonu aay ahdiyyaadha goona hadiyyaa hogguu jeone warra laqad kafara allaziina qaaluu ka ji'u kana ta'a yoommoo jinsiyyaa goone hoo isaan kanaa fi kan birallee jechuudha haaya min ansaarin jee min nasiirin hin jenne garte maaliif jechuudha jamme hogguu je'an lizzaalimiina kanaa jam'iidha haa min ansaarinii kanaaf jammaame lisaan arabii balaagaadha haaya wanni jamma'amuuf hoo gaari hogguu silaa haayaadha maal jenne haa innahu man yushrik jenne manii dura jira maniin kun jechuudha biitibaara ma'anaa laaluudhaan uumama qaba jee akka san jechuudha saniif jecha jechuudha kama anna ifraada ifraanni fi damaa'iri assalaasati bi'tibaari lafziha gaari hoggugaa man yushriki yogguu jennu huwa keessa jira faqad harrama Allah alee yogguu joo laayya jecha kana laaluudhaan mufrada jechuudha aaya bakka garitti mufrada godhee itti deebisee kaan jamma'a zaalimiina ansaarii kana. لقد كفر الذين قالوا. Gareen takka tana akeeka dhuga haa Yesuus geetaa jechuu geetaa eh Geetaan. Geetaa noo nooyi kanaa boodarra jira geetaa noo. لقد كفر. Warra jiru akeekadhu ammas garee biraatu jira haaya sani kaafira jenne jechi baafne laqad kafara alladhiina wallaahi dhugumatti kafre alladhiina isaannan قالوا. Qaaluu jedhan yaa'i. إن الله. Inna Allah Allaha duuba. ثالث ثلاثة. Koo duuba rabbii sadiiti yaa'i. Tokko rabbii sadiiti jette, tokko rabbii sadiiti yaayi. Tokko rabbii sadiiti jennaan, tokko rabbii sadiiti yaayi. Tokko rabbii sadiiti. Saalisiin kun faa'iliitu dhufee faa'ilii kana sadii jennee gaa qaraan alfiyyaa keessatti dhageessee ha isa fakkaatutti idaafaa godhama. Salaasalleen sadumaami, saalisillee haaya faa'ilii sadeen kanarraa ta'e, salaasaa kanarraa ta'e, oguu kana ma'anaan maa waahid ta'a jedhan. Kasanii duuba jennaan jeeyyaay. Haaya saalisa ashara raabi'a ashara hogguu jedhan akkati deema. Hogguu san kakkas godhu kakkas godhu jechuu jedhan. Assaanii Assaalisu arraabi'u jedhanii hanga 10tti al-aashirutti hoo ka sadarkaa kanatti jiru jennee deemna. Achii oliin hoo taalisa ashara saanii ashara akkas godhu jenna. Man ajaa'ibi. Haaya kun ka ma'anaa martabaati, kun ka ma'anaa waahidi. Haaya sadeen kana. Inna Allah Allah saalisu salaasatin tokkoo rabbii sadiiti jennaani. Isaannan jedhan suni bohii dhugumatti kafrayyaaye. Haaya kaafirtoota isaanis. Wamaa min ilaahin. Akeekkadhu tokko rabbi sadiiti kaju. Meeqamitti aqaaniima jira jennee aakhira suuraa nisaa'itti dabarsine. A iqniim al-ab, iqniim il-im, iqniim ruuhul qudusi jedhan. Akka kana. Aab Aabboo biratti na buufta kan nama jiru hin galle ati wanni magaalaa gurguddaa karaa irra jira. Haaya bakka kaan irra jira haaya akka kana iqni aaya aab ka jedhan kan aabni haaya roo qodos haa maara haaya takkaa roo qodos bakka jedhama akkasitti duuba dubbiin takkanaati tokkoo rabbii sadiiti ka jedhan jechuudha. Haaya bifa san. Tokkoon Rabbii sadii kunoo, tokko Rabbuma keenya kana, tokko Nabi Iisaadha, tokko Maryam jechuudha. Haaya aabba aabbo. Aabbo akka Rabbii inni kelbaani kun akka Ruuhul Qudusii malee waan ijaa'ibaati. Akkasii duuba jennaan jeeyyaay wamaa min ilaahin. Wayin himu himi yaaboo irra deebi'eetiin hin jiru. Waqad taqaddam fi suurati nisaa kalaamun jechuudha fi haazaa jechuudha. Haaya haa ta'u je'eeti bakiilummaan wamaa huwa alal ghaybi bidaniin jee doy'ummaan gaarii miti je'eeti hanga kanatti bu'u. Kanaa olitti hawaan tokko seenuus hin danda'u. Wahummaan takkaa hin jirtu jedhan fidhe waan jedhan. Baaxilticha deebifnu. Duraanuu baaxilaami dubbiin kun. Haa sobaanii jenne waan jedhan waan isaan jedhan kan inni nuu himu. Ruuhul Qudusii kanan ba'a. Ruuhul Qudusiin takkaa Maryam jechuudha. Takkaa Ruuhul Qudus jechuun ruuhii haaliqa xaaharamaa ta'e takkaa ka barakeeffamaa ta'e jedha. Sababa ammaan duran fidhe. Waqtan isin hin galu baruma fitinaa kanaa. Wamaa min ilaahin. Wamaa min ilaahin jeeyyaay. Ilaahni tokkolleen hin taane duuba. Wamaa min ilaahin jechuudha. Ilaahni tokkolleen hin taane duuba. Hayyee gabbaramaan tokkolleen hin taane yaayi. Gabbaramaan tokkolleen hin taane yaayi. Illaa ilaahun waahidun. Haaya fil wujuudii kanaan keessatti gaa. Wujuuda kanaan keessatti duuba gabbaramaan tokkolleen hin taane jeetin isin haafa godha. Takkaa'uu gabbaramaan tokkolleen haalan ta'inii yaayi. Fil wujuudii keessatti yaa. Illaa ilaahun waahidun. Gabbaramaa tokko malee haalan ta'iniinii akkana jedhanii fayyaa nagayaa kijiba waan akkanaa kaasanii haasawaniidha. Wa in lam yantahuu. Hayyee akkasani dubbiin jeeyyay. Wamaa min ilaahin illallah illaa ilaahu waahidun. Dubbiin takkanaati duuba. Istigraaqa nafyii jechuudha. Wamaa min ilaahin jechuun ka jennu saniifi miniin tun istigraaqa nafyii sani. Nafyiin reefun tana maan dabre kuni gadi cimuudha qaba jedhaniiti gadi cimsan yaa'ee. Wanni takka homaa hafne jechuudha. Irraa saffara barra jechuudha. لتأكيد الاستغراق المستفاد من النفي. ما سنرى. وإن لم ينتهوا. وإن لم ينتهوا jechuudha yaa'i. Yoo dhoorgamuu baatan, yoo dhoorgamuu baatan yaa'i. عما يقولون. Waan jedhan irraa yoo dhoorgamuu baatan jennaani, waan jedhan irraa yoo dhoorgamuu baatan. ليمسن الذين كفروا. Akkasani duuba jee yaa'i. Wallahi duuba kani tokko duuba. Wallahi ni tuqa duuba. الذين كفروا warreen kafran ni tuqa duuba. منهم. منهم. Isaan irraa warreen kafran ni tuqa yaa'i. عذاب أليم. عذاب أليم jechuudha, qixaaxaa hedduu laalessaa ta'etu tuqa yaa'i. Qixaaxaa hedduu laalessaa ta'etu tuqa yaa'i. Fa'iilii kanaatu ma'anaa muf'il jedha, ma'anaa mu'lim ta'a. Akkasanii qixaaxa hedduu laalessaa ta'etu tuqa yaa'i. Maaltu jira mi amma? Gaariidha. وإن لم sharxiin immaa lamaa walirra seene. Aayya, oduma inni sun jiru ليمسن jettee laami muwaxiyaa qasamaa irratti seene. Jawaaba ما أخرت jaa. Haa, eenyu irraa booda'an? Qasama kanaa booda'anii milaamattii tana gartu ate. Inni hoo jawaaba qasamaa ka asin jirre san isan ta'uudhaan gartee ammaan tana jechuudha, gaariidha, isa saniif deebi'a jechuudha. Aayya, maaliif jechuudha, isa kanaatu deebi'ee saadduma sadda jawaabi shaqqii ta'a, akkas taha jechuudha. Wallaahi ni tuqa الذين كفروا منهم isaan irraa warreen kafre ni tuqa, qixaaxaa hedduu laalessaa ta'etu tuqa yaa'ee. Aya. أفلا يتوبون. Akkasani dubbeeyyaa'ee. منهم انتم من انتم تقوا بيانية تقوا تقيدية jedha. منهم garii isaanii warreen duuba jechuudha kubrummaa irratti ture baanaay karaa duuba deebiin man dhiisuufi takka منهم isaanirraa haala ta'aniin goo takka bayaaniyyaa. أفلا يتوبون. أفلا يتوبون. Sa isaanin deebi'anii, sa isaanin deebi'anii yaa'i. إلى الله. Jamallaan deebi'anii duuba. ويستغفرونه. Mallaa san deebi'anii duuba yaa'i. أفلا يتوبون je'e yaa'i. Sa duuba gama Allah hin deebi'anii yaa'i. Maaliif hin deebiin, hin deebi'anii yaa'i? Jamallaan deebi'anii jalatti maaluma taate, maaluma waan feete oofte duuba yaa'i. الفاء للعطف على مقدر akka kan jennu jarattiin gara galanii hin deebi'anii, maaliif hin deebine jechuudha. Aaya, gara galanii maaliif hin deebine? Gara galanii jiranii mire, maaliif hin deebine? Gara galuu sanirra akka waan jiruuti. ويستغفرونه. Gaariidha, akkasan hamzaan استفهام إنكار hajjeen إنكار ذي توبيخ hin jenne. ويستغفر خبا سكرا waan sana guuturatti seen waa xiqqoo xiqqoo namyaa guutummattuu afaamu jennee yaa'ee sifaamutu as keessatti argamus. Inninis daandii sagaliin deema jenne. Sifaamni sunis sagaliin deema jenne. Akkasan duuba. Haa. ويستغفرونه. Akkasani duuba jeeyyaa'e. ويستغفرونه jechuudha. Allah araarama maaliif hin kadhanne duuba? Maaliif Allah araarama hin kadhanne jalatti yaa deebi'anii yaa'e? Araarama kadhatuun kuni maal yoo jenne, bakka hedduu jira wanti kun. Haa, فقل استغفروا ربكم إنه كان غفارا summa jaamire, bakka hedduu jira duuba Quraana keessa. Maanaan araarama kadhatu wana kaafirri kanumatti kan amanne أستغفر الله أستغفر الله hojii ni taati. Hin taatu bara. Araarummaa maan kadhanne jechuun kun haa amananii toobatanii rabbi tokkichoomsanii akka namaa gamana as hin deebine jechuun bara amantuma san baanaati. إن الله والله. والله. والله الله دوبا. غفور. غفور hedduu araaramaadha duuba. رحيم. Hedduu rahmata godhaadha duuba. Rakkoo waan jirtu yoo as deebi'ame yaa'ee. ما المسيح ابن مريم. Mee isinii himu bareeche eeyyee. ما المسيح ابن مريم jeeyyaay. Masiihiin ilma Maryama waan taane yaay. Masiihiin ilma Maryam yaay. Masiihiin ilma Maryam yaa. Inni sun waan taane yaay. إلا رسول. Maa isinii hima bareechete haa. إلا رسول. Ergaa malee waan taane duuba. قد خلت من Dhugumatti قبله. Tani dabarte duuba. من قبله. Isaan duratti kani dabarte yaay. الرسل. Ergooleen hedduun isaan duratti tani dabarte, ergooleen hedduun isaan duratti tani dabarte, innillee rasuula duuba rabbiiti, gabricha khaaliqa keenya, gabricha khaaliqaati duuba, dubbiin takkasiitti duuba yaa'ee. وأمه. Haaya. قد خلت من قبل الرسل kana sifaa rasuulii sanii godhe. Amma inni rasuulummaa malee illaan adaata qasriitii mire, risaalummaa malee waan takka huwa maqsuur ala risaalaa la yujaawizu kama za'amtum akkasan. Haaya, rasuulu min jinsi rusuli mire الذين خلوا من قبلها وما وقع منهم من المعجزات mu'jizoota hajirtu sanirra لا يجب كونه إله، فقد كان لمن قبله من الرسل هو مثلها mu'jizuuwwan akkana sadhiis yoo nama kaasuu taate, haaya, namichuma tokkootu nama du'eeyu ummata nabi Muusaa sanirra awaa je'ee afooshallee kaaseen isa abban Jamaal fa'a tun waan akkatti samitti ol oofa wayi qabdi. فإن الله أحيا العصا في يد موسى akkasii yoom akkasuu ta'e uleen lubbuu godhattee akkatti fiigi olii gad. وخلق آدم من غير أب فكيف جعلتم إحياء عيسى للموتى هاي ووجوده بغير أب يوجبان كونه إلها، وإذا كان كما تزعمون إلها لذلك فمن قبله من الرسل الذين جاءوا بمثل هاي ما جاء به آل أمتها مثله، وأنتم لا تقولون بذلك سنجتني تكتيتنا إبدئيني آبا وان كانوا نعم. وأمه. Akkasani duuba jeeyyaay, dhiironni attam namu duuba asirraa mubtadaa goona duuba yaa'ee waa lama inni kun duuba waa lamaan kana bichaan qabadhaa deema, amma kanarra wanni heddummaatu hin jiru. Haaya, wa ummuhu. وأمه. Ummaan isallee waan taane duuba. صديقة. Ilaa siddiiqatun jennaani hedduu duuba jennaani, hayyee, akkaan duuba dhugaa dubbattuu malee waan taane, waan taane, waan taane jenna gaafa xafne, gaafa kaan gaafa murre. Wa ummu ummaan isaa duuba siddiiqatun jennaani akkaan dhugaa dubbattuudha yaa'ee. كانا. Hayya, hunoo akkasii dubbiin jechuudha jeeyyaay. Kaana jarri lamaan ni taayan duuba. يأكلان الطعام. Jarri lamaan ni ta'an jechuudha duuba, nabi Ciisa fi jechuudha Maryamiin duuba atisaa jechuun jarri lamaan ni ta'an. يأكلان. Ka nyaatan ta'an yaa'e. الطعام. Nyaata ka nyaatan ta'an duuba, wanni nyaata nyaatu kamitti geettaa taate yaa'e, makhluuqa waa nyaata malee yaa'e, haalittichi ni nyaata duuba yaa jaraana, wama makhluuqni dalagu dalagaa duuba, akkas taana kaaliqummaan isaatu way jiraaree jaran انظر. Akkam si kamin lafa nu darbite qatti isin dubbii gadi laaltanii duraan bar jarri deebisaa harka lallaatan jedha, rabbummaa isaatiin hin jaanne, mootummaa isaatiin hin jaanne, namummaa isaatiin nyaatee jedha. Ispiris godhe yaa ispirisii saniin yaa gartee namummaa itti hidhamte san ture akkas taatu rabbii fide خالق المخلوق illee tokkuma taa'u mire bartuu wama ajaa'ibaati كنت سمعه وبصره هاي وكذا وكذا خجو سنو هاي sun way isa nin taa way jedhe isa ta'u way jenne akkasii mire. Haaya, akkasitti duuba jechuudha isa qaceelcheti wahuma rabbiin isaa isaan jee haa rabbi isaatu nama ya rabbi sayadiin jaamire. Akkasinti akkas jechuudha malee way akkas jechuudha dilloonni gaa akkana taana haayya inni duraan jira duratti jiraata fi ka guyyaa keessaa dhufellee isbilis godhee wal laaqamuu dhufaa huba. Jarana dubbiin balleessinay jallattu si usii duuba jennaani addaan baafadhu mee dubbii ilaali jeeyay calji ilaali jee gurba cal jedhee mee taruma takka akkatti ilaale yaa'ee siif gala professor ha fitina dhumin du sii ta'uu baatu dura keessuma bari'ume numa bari'ume waan kana. Yoo sii ta'uu baate ittiin qabne ji'iitii dura fudhadhu dubbii. Dubbiin kana kanaan alatti hin jirtu. Yoo sammuun gaa ayya laa yaqiluunaa san ta'an malee summun bukmun umyuun silaa fam laa yaqiluunaa san yoo taate bicha. Unzur mee gadi ilaali yaa Muhammadu mee gadi ilaali. Kayfa nubayyinu lahum. Wallaahi Rabbii kiyya. Kayfa nubayyinu haaluma nuti itti gargar baafnu duuba. Lahum. Isaan sanaaf itti gargar baafnu duuba. Al-aayaati. Al-aayaati jechuudha jeeyyee. Gorsawwan isaanii itti gargar babaafnu. Gorsawwan isaaniif itti gargar babaafnu. Haaluma nuti gargar babaafnu isaaniif gorsawwan. Mee gadi ilaali jeeyyee. Rabbii kiyya ijaa'ibuma yaa'ee qaceeluma dide malee bareechiteetuma addaan baaftee garsiifte yaa'ee nutilleen jarrumaan hubanneeti jirra duraanuu isinumallee naa dammaqxaniifin jedhe malee isaan bicharratti maaliif laaftan yaa'ee. Akkana jedhan ummati jiru san. Summa anzur. Summa anzur. Ammas ammas nabiyyii isaatiin yaa'e. Eegaan ammas meeqatuma laali deebii dubbiin jabduu as jira duuba. Annaa yu'fakuuna. Ahayyee akkuma isaan itti garagalfaman akkuma isaan itti garagalfaman akkuma isaan itti garagalfaman. Eegaan ammas meeqatuma laali yaa'e. Haqa isaanii bayyanfamu kanarraa garagalfamanii irra hin taatu biba. Eegaan akkuma isaan itti garagalfaman mee duuba gad ilaali yaa Muhammadii kiyya duuba yaa namaa gad ilaaluun jechuudha. Isarraa bayyaa ta'u kan dubbii hogguu haasawanii haasawni khaliqa isaanii duuba galuuf mee gad ilaali yaa'ee. Qul. Anna maanaa kayfa hogguu goone maanaa lama qaba jenne. Unzur takka summa unzur eeganaa gad ilaali. Annaa yuufakuuna duuba isarraa isaan gara gaggalfamanii mee gad ilaali yaa'i. Isarraa isaan gara gaggalfamanii mee gad ilaali. Mee isarraa gara galfamaa jira. Hara booqee kana moo mataa hara gubbaa qorichaa kana. Mee eessa maali rakkoon ture gama meeqatti yufaku anuma nufi qaje nama duraanuu rabbiin shaqaawa itti dabarsee irraa gargaarfama. Akkasii duraa maal waa galtii fi amantaan gartee jechi keenya. Qul. Jedhe yaa Muhammadu jedhe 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 yaa'i. Ata'buduuna min duunillaahi. Jedhe yaa Muhammadu kiyya yaa'i. Jedhe dee dubbiin adeemtu mee ofi yaa'i. Akkasani duuba ata'buduuna. Ata'buduuna. Samee isin ni gabbartanii duuba. Min duunillaahi. Allah sitti gabbartanii duuba. Allah sitti gabbartanii taayaa min duunillaahi hin tuni. Oduuchi hin geenyeetti taataa tanatti yaa'i. Takkaa wallah bira achi dabru haala taataniin gabbartanii. Na dhiiftani. Maare. Maa laa yamliku lakum. Yamlikuun kuni duuba jee ati milkii malee beeyta uree. Akkasii duuba jechuudha maa laa yamliku jee yaa'i. Waan hin dandeenye gabbartanii duuba Allah sitti yaa'i. Lakum. Lakum. Isiniif waan hin dandeenye duuba. Darran. Waan isiniif hin dandeenye waan isiniif hin dandeenye. Darran jechuun dararaa takka isinirraa deebisu kan hin dandeenye yaa'i. Walaa naf'an. Walaa jalba nafin faayidaa takkallee isinii fiduu kan hin dandeenye yaa'i. والله. Akkasani duuba jeeyyaay dubbiin takkanaati duuba maaliifi ayya maal dura durse darranii dura durse lianna dafa mafaasidiitu jira dura waan takka namarraa deebisiitu irra yaachisa jira jalbii masaaliyaa irraa rakkoo si qabatte takka sirraa achi gigir godhu tanaaf durse duuba yaa'ee walla kana gabbarte eenyu baan nabii isa baanaa nabi Isa haaya beeleetu nyaata nyaataa jiranii jarri kun natti hajamaa jiranii isa garas ni dhaqa ana keessaa baasaa baa eessan bahe ammas karaa fincaaniitti hin gad dhufeessa maachiin dhiibbatee dhufaree cimaa ta'e nama keessaa baasu. Akkasii mee jabaadhaa duuba yaayi. Gaafa ajjeesuutti dhufan san maal godhaa deebisere? Rabbi taana dileet hin godhu. Yaalumaa maalumaafuu isa qajeelanii uree qaxxaara. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. والله. Akeekkadhaa dubbiin jechuudha. Waan inni hin jenneetu jedhame jennee ilaalaa jirraa miree kun tana sagalee irraa dabarsee jira. Wallaahu Allaha yaa huwa هو isumaatu duuba السميع hedduu dhagayaadha hedduu dhagayaadha yaayi isumaatu hedduu dhagayaadha yaayi isumaatu hedduu dhagayaadha yaayi العليم isumaatu hedduu dhagayaadha yaayi isumaatu hedduu dhagayaadha yaayi haya العليم hayyee alaliimu jechuudha isumaatu hedduu beekaadha duuba isumaatu hedduu beekaadha yaayi tanallee ji'iin jechuudha tanallee ji'iini akkasii asitti gadi fixii ji'iin jechuudha hanga ani as gahu kanatti akkana gadi kulli kana jala jira jechuudha isaa قل ati irraa addaaruu ni hambifta haa قل warri garii wallaahu haala allaha huwa samiul aliimu jedhee jumlaa tana haa isin afa duraa san kan goone haala kanaanillee jedhee hanaqu jira kitaabni lamaan kana ol قل jedhe yaa Muhammadu يا أهل الكتاب yaa warra kitaaba yaa warra kitaaba yaa warra kitaaba yaa warra kitaaba yaa لا تغلوا hayyee yaa warra kitaaba yaa warra kitaaba yaa warra kitaaba yaa warra kitaaba yaa warri kitaaba kun eenyu jenna yahudaa nasaara jenna yahudaa nasaara bicha akkamittaa jetti si ijoollee tayriitiitu warri kutubaa kun hedduudha jennaan otuma jechuudha silaan gaa kan birallee numa jiru Oteena Daawud gaariidha zabuur kennines nima jaa hedduudha min akkasanitti jechuudha gara ilmaan nabi Ibrahim keessatti illee ni dabarsine mulkii fi kitaaballee kitaaba fi mulkillee kennineef jee hikmaa wajji akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee akkasanii dubbiin ijee yaa'ee heddumminatti booda tana duuba karaa kanatti namni mataa walitti qabate kitaaba kitaaba jee jechumaaf jee yaa'ee jara lamaan irratti goone malee silaan jira habiraatis qul ji'a alal kitaabi warra kitaaba لا تغلوا تغلوا حسابا بينا yaa'ee في دينكم Din keessan keessatti hisaabaan bayna din keessan keessatti hisaabaan bayna yaa'ee غير الحق akeekadha dubbii duuba yaa'ee din keessan keessatti hisaabaan bayna yaa'ee maa jenne iktisaada jenne ifraaxallee miti jenne tafriixallee miti jenne keessallee dabruun hin jiru irrallee gabaabbatuun iktisaadumatti deemta walitti isaa jettee wanni quraana fi hadiisa ijoolleen qaraatuuf saniif akkasiin keessan keessatti hisaabaan bayna yaa'ee غير الحق غير الحق haqaan malatti hisaabaan bayna haqaan malatti hisaabaan bayna uluwwii haqa taate malee hisaabaan bayna. Qulowwii akka taate malee hisaabaan baynaa yaa'i. Qulowwii haqa taate malee duuba haqaan maletti hisaabaan baynaa yaa'i. Laali mujaawiziina alhaqqa jechuu jedhani haqa birachi dabroo haala taatanii haalu min alfaa'ili jedha warri gari haa mujaawiziina alhaqqa. Haqa bira achi dabru haala taataniin hisaabaan bayna takkaa sifataya baay'ee limasdarin mahzuufin jennaani uluwwan gayra alhaqqi jennaani haqaan maletti uluwwii haqa ta'iniin maletti hayyee uluwwii haqa taatin maletti hisaabaan bayna yaa'ee haaya takka haqa bira dabru haala taatanii Hisaabaan bahinaa jechuu ta'a? Eh? Haaya guluwwiin haqaa ni jira. Eh? Guluwwiin haqaa ni jira jetti yaa'ee. Guluwwan gayra alha'a gayra guluwwi alhaqqii goota. Haaya akka kana. Takka istisnaa'uma goote haqaan maletti duuba jennaani. Hisaabaan bahinaa hisaabaan bahinaa yaa'ee. Akkasa قال كإثبات الإلهية لعيسى كما يقول النصارى وحط يا مرتبة العلية تكاو المدينة جتي بر يهودنت كما يقول اليهود إن كل ذلك من الغلو المذموم وسلوك طريق إفراط أو تفريط خل كسنكم أجولين قرات سنبابنا وان اتقاي واختيارهم على طريق لما تنجياي واختيارهم على طريق الصواب سن الرجل سني هايا اه قلوبي حقا خنمي جولي دولو ati silaa bu'aa qabdu akka maraatutti darsa facaaftee deemta akkasuma fakkaata. Qulowwiin haqaa kan hogguu jalayyaayi hogguuni fi karaatu kana duuba adillaa achi jiru fi duuba adillaa achi jiru fi duuba لا تضربوا بعضها ببعض جنان ولكن يصدق بعضها بعضا akkasii dalaalaa isaatis hogguu qaraatu kanas duuba kalimattiin kulli isaan arabaatiin jedhame duuba ammaan tana jechuudha maanaan isaa muxaabiqiin suni kami jetteeti ilaalta yaa'i ni fattashta addaan ni baafatta kana siiqaa maanawwan abaa'ida cufa addaan deebifta tasdiiqa bareechite jala buuta yaa'i kan jiruu walitti fiffiddeeti wal saddechiiftee kutta quba qabaatte fahamte jechoonni teeti irratti fudhatta akka jedhamu san jechuudha wantoota irraa fagaatan taatu irraa fagaatta kan duubaatti dalaganta jechuudha itti dalayda akkasii garuma saniin fayyada fayyadaa fayyadamaa taatetti deemta qaceelaa qaceelchaa taatetti deemta jallaa jallisaa miti duuba jeeyyaa'ee gurbaan jiru bara fiduu deema yadillu fi yudillu yoom takka ajaa'iba garte ati bara biyyumaa quban qabdu si maali rabbi gadi si dhaamsan jedha. ولا تتبعوا Nin dhufaa hojaa jira amma haaya xiqqaasitumoo numa ani wajjin si dhaa yoo sossoote haaya qaama tokko haaya jawaaba taata haaya. ولا Nama waan argee gatti iyyuu gartu ati biyyaa quban qabdu walaa tattabi'uu ولا تتبعوا akkasani duuba yaay والغلو الحق أن يفتش عن أباعد معانيه bareechite namni qaree teessifatee deemaa ba intaluma takka kan fuudhanii hogguun fi gartee wanniidha akkanumatti wanniin keessa hin seenne wanniin keessa hin teenye ta ilmoo gannaqaa deemtu kan godhan ilmoo namaa hin qabne bara akkas rabbi si godhe sila Oromoon duraa misoomtu jenneeti misoomni namallee barbaachisaadha jennee nuti haya galaana kan akkasitti gaa daranuu galaana goone jennee mire haqarratti wali gurmoonne deemna ogukatti oomishanne walaa tattabi'u ولا تتبعوا walaa tattabi'u isin hin deeminaa duuba أهواء قوم akeekkadhu jallaa jallisaaf deema yaa'i jallaa jallisaa jallaa jallisaan kun maal? Salafa. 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 Salafi jedhan. Salafi jettus salafi jettus. Yaa qabaatu takka jira. Haya isa kana. Isa kanaatu jallaa jallisaan jira duuba salafoon. Akkuma nabbikum bikhairin jennee aya kaleetti buune bisharriin jenne haa hal nabbikum bisharri min dhaalika jiru sana. Salafa irra hamaa ka jennee kaawwane sana. Wantoota kanaatu jira. Jallaa jallistoota. ولا تتبعوا إسن ديبنا أهواء قوم. أهواء قوم. Fedhennaawwan jechuu ormaa jalan deemina, jaalalawwan ormaa jalan deemina jennaani akkasii maalaa ta'u anfusahum istakbartum jenna. Ummata akkasii jalan deemina ahawaa ormaa ahawaa umaa'u ittibaa'ul haqqi malee ittibaa'ul hawaan hin jiruu mire. Jaalalawwan ormaa jalan deemina duuba qad dalluu. قد ضلوا. Dhugumatti kan jallatan duuba. من قبل. Ammaan duratti Nabi Muhammad ergamuudhaan duratti bi'isaa Nabi Muhammadin duratti salafoonni sun kan jallatan yaay. وهم أسلاف أهل الكتاب من السلفيين من طائفتان يهود ونصارى. يا ورا eegasii barreessan jechuun danda'e. Yaa warra. Aya salafii tokko dhiisi aslaafan akka guutumattu. Qad dalluu dhugumatti isaan kan jallatan min qablu Nabi Muhammad ergamuun duratti kan jallatanii jiran. وأضلوا كثيرا. Kan jallisan jallaa jallistoota ka jallisan. كثيرا. Hedduu kan jallisan hedduu namaa duuba. وضلوا. وضلوا. Ila deebi'een masuma. Hedduu namaa kan jallisanii wadolluu ammas kan jallatan jedhee ila deebi'ee qaddalluu sanii ka jallatan عن سواء السبيل. عن سواء السبيل. Karaa qajeelaa ta'e irraa kan jallatan takkaa'uu karaa qajeelaa ta'e irraa kan jallatan takkaa'uu walakkaa kararraa kan jallatan duuba wayii duuba jechuudha. Shari'aa qajeeltuu taate tana duuba tawalqixxee bareedduu qajeeltuu taate tana jala deemanii karaa qajeelaa ta'e irraa duuba ka jallatani karaa walqixxee irraa kan jallatan duuba jeeyyaay akkasii jalan deeminaa duuba yaay. Aqwaala nama hawaa namaa waan gootan hin qabdanii haaya rabbi qabdanii rabbii guddaa qabdanii ka uzrii isinirraa fixu booda rakkinaa bakka hin saaxilamne isinitti kitaaba buusee ergaa ergee isinitti dubbata hudduu namaa jalaa waan gootaniif hin qabdanii jallaan jallisaa jahannamiin isin hin galin. Haaya takkaas jubbisiisa uga. Haaya gaafa waan namni kun nama dammaqaa jira takka argate gammoojjiin tun hamtu. Damiinnan nama lamaan arge gaaf tokko achi na yaamanii haaya guddinarraa achirratti aanaa sanarratti sossooneen galee gaaf tokko. Gaariidha. Waa'ee moolidaa kanarratti masjiida keessa dhufanii moolida jedhanii bakka cufaa itti faca'an. Hogguu itti faca'an hazaraa fidatteetuma akkatti kaa'attee kiraash moggaa kaa'attee haaya masjiida keenyatti hin ta'u. Masjiida keenya dhiisi manattis hin ta'u. Mana dhiisi naannuma wanni kanatti hin ta'u tokko husitti ol yaanii jedhe. Huusuma sanuun ta'u huusuma turuse teenya munkara yoo deebisuu baan rabbiin nun dhiisu inuma hin ta'u jedhu. Akkamitti hin taane jedheeti ammoo poolisoota fi qaamni amantaa kunis warri bulchiinsaa achi salaatee jira guyyaa sana warri ajaa'ibaa rabbi hoggoo irratti dhiyaatu hoggoo nuu hima isaan achi jiran. Haaya dhaanii qabaniiti didanii dura dhaabbatanii ummatoota jechuun dhawanii tumanii achi ari'anii haaya maal jedhan hogguu irra dhiyeessan warri qaamni mootummaa keessa jiru kun akka manguddoon tun waa beektuuf akkam beeku. Manguddoota maaliif ummata kana dhiibbaarra gootanii akkatti tumtanii bakkuma takkatti illee akkam geeggeeffanne illee gootanii bittinneessitan jenna guyyaan kun jedhan. Guyyaa amma rabi'a 12 moolida jaan kun akka waan amantaa qaraatee ijoollee nama itti himensaa jira. Guyyaa Nabi Muhammad guyyaa rabi'a 12 kanaan nurraa jechuudha buqateedha. Nuti gaddarra jirra har'a ummanni kun xilaata keenya malee nama keenya kanurraa du'e ergaa guddaa ka du'e har'a nu utaalla nama jiru akkamitti nu taatire. Kun du'a isaatu gammadee mire. Baga du'eef deemaa mi? Manguddoon ejjennaa tana qaba. Haaya sheekan nu gargaara jedhanii asitti na yaamanii jedhe jirtu wali qaban mootummaa. Saboo jedhan eessumatti qaraatan hin jiru kitaaba banee figa. Kitaabni kanaa jee manguddoonni akka manguddoonni jette abbaa gadaa akkanaa feena manguddoo ati eessumatti eessan eessumatti katti waan kana qaraatanii jara gaa walii yaamanii bannu lafa guurree eessumatti katti qaraatan asii. Nuti mustami'ee kitaaba hasunnaati. Amantaa himan nuuf gala duuba nuti. Aboo ammallee rabbi isin haa galchu rabbi isin haa qajeelchu jedhee gammadee inumaa manguddoonni kun inumaa badhaasa qabanii jee. Dhageessee takka badhaasa illee barbaannu jee jee badhaasuma haaliqaa bichaa malee. Didan sila an xiqqishoo waa keessa kaa'uun barbaade. Didan tun immoo keessa jirti. Abbaa gadaa kana amantaa ati banuti. Jedhanii dide jedha. Haaya isinummaa ammaa kana jettan jedhani warra haa cimtan jeeni cimuu dhabuu keenya maalitti beekta jedha. Akkas taatu dubbiin gaarii dhageerraa qabdan. Haaya akkasanii. Hai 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 ba ba ba.